Yoo akkam jirtu nagaa keessanii egaa sagantaa kun immoo sagantaa afaan Ingiliffaan kan barattanidha. Yeroo hundaa jimaata afaan Ingiliffaaf gara afaan Oromootti hiikuutiin waan yerootti barattanidha. Galatooma waan hordoftaniif yeroo darbee akkuma beektanii the previous time we learned about adverbal frequency. Adverbal frequencies are words that are unique words like always, usually, always, usually, often, never, ever, rarely, sometimes. All of them, they are adverb of frequency. Adverb of frequency always we use before a verb in a sentence. Adverb of frequency to express our repeated activities in our daily life. So when you repeat your activity, you have to use, while you are making a sentence, you have to use this adverbal frequency in your sentence construction. Now today we are going to learn about capitalization. Capitalization is one of basic in language. What do you capitalize in our life? What can we capitalize? Qubuddeessu jechuudha. Maali nuti barreeffama keessatti wantoota nuti Ingiliffaanis ta'ee afaan Oromootiin wanti qubuddeessine barreessinu maalidha kan jedhu har'a hubannoo argattu. Our today's objective is to identify what can we capitalize, which word is capitalized, where they capitalized. While we are construct sentence, while we are writing sentences, paragraphs, and then passages, what we capitalize. The place where our capitalizing English letters, and then afaan Oromoo. So capitalization is one of a language which to make a neatness of, and then to write a sentence or a sentence or paragraph or passage or any text, to write your name. What can we capitalize? What we capitalize? We capitalize what? Let us begin from our name. Maqaa keenyaan, person's name. Person's name. Person's name. Men's. Week's name. Continent's name. Continents. Subcities. Subcities. Name of organizations. Name of organizations. Organizations. Warada's name. Name of articles. Articles in a Bible. In a Bible, again, knowing places. Big rivers. Name of big rivers. Name of big lakes. Again, country's name. Country's name. Again, the name of language. The name of language. The name of language. And then let's consider this persons. Maqaa namoota bakka kanittu qubee guddaan jalqaban. The name of a person begin with a capital letter. The name of all of this begin in capital. The name of author's name. Name.
author's name. Then men's name. To write men's. Maqaa ji'oota qubee guddaan jalqabamachu. Maqaa ji'oota fakkeenya September, to write September, we begin in a capital. In Afan Oromo too, in Afan English too. The name which is June, for example. June begin with a capital letter. Capital letter. Weeks, Tuesday, Monday. The name of all Monday, Tuesday, Wednesday begin in a capital letter. It is specific, particular name. Continents. In the world we have 7 continents. So the name of continents begin in a capital letter. Qubeen amma ardiiwwan addunyaa kana keessa jiran torbanii isaanii maal godhu? Isaan qubee guddaa jalqabu. Hima jalqaba irratti isaa dhufanii hima jidduu irrattis paaseejii keessattis paaraagiraafii keessattis yoo dhufan qubee guddaa jalqabu jechuudha. Countries name. Ethiopia, to write Ethiopia, to write Egypt jechuuf. Kenya jechuuf, Ethiopia jechuuf, Nigeria jechuuf, America jechuuf. Kuni hundu maali jechuudha? Qubee guddaan jalqabachu. Turaa, Kenya. You see, Ethiopia. America. You see, Japan. Argitanii kuni maali jechuudha? Qubee guddaan jalqabachu. Everywhere begin in a capital letter. Everywhere. Asimo language, the name of language. The name of language on the world. Swahili, Amharic, Afan Oromo, English, Tigrinya, Hadenya, begin all of the language on the world begin in a capital letter. Then again, author's name is the name a person who is, for example, to write ፍቅር እስከ መቃብር የጻፈው ጎዳንሳ kan dhaabaa wayyeessaa barreesse. Godaanisa yoo jenne dhaabaa wayyeessaa isaan barreessitu jechuudha. Maali author's name begin in capital. The book, the title of the book by itself. Title of a book. Title of a book means, for example, ፍቅር እስከ መቃብር begin in capital letter. Namummaa, Oromummaa. Inneni የመጽሐፍ ስም ናቸው። ማን በሬፈማ qubee guddaan jalqabu. Title of a book everywhere begin in capital letter. Kan biraa organization, maqaa waajjiraalee adda addaa qubee guddaan jalqabu. Manni barumsaa, schools name, not only warada's name. Organization, Ministry of Education, ministeera nuti itti sinis barattan nutis barannu Ministry of Education yeroo barreessinu qubee Ministry of Education. Kuni maaliin jalqaba? Qubee guddaan jalqaba. Capitalized, beginning, capitalized. Everywhere. Bakka hunduma barreessinu keessa qubee guddaan jalqaban jechuudha. Kan biraammoo articles in the Bible. Baayibilii keessatti, macaafa qulqulluu keessatti yeroo fakkeenyaaf Hawaariyat Siraw jenne, kitaaba Roomee yoo jenne qubee guddaan jalqaban jechuudha. In the Bible we capitalize. Knowing places fakkeenyaaf 4 kiiloo
6 kiilo muuzeen nooyin eeriyaa laga harree jechuu dandeenya. Laga haa jechuu dandeenya. Isaan qubee guddaan jalqabamu jechuudha. Nooyin pileesis bakka baay'ee beekamoota ta'an wantoota akkasii qubee guddaan guddeessine barreessina jechuudha. Kanaaf big rivers bishaan mormoo hoo jenne qubee guddaa jechuudha. Abbayyi wans, Abbayyi river, Awwaash river argitanii kanaaf qubee guddaan jalqabna jechuudha. Leeks kan haroo wancii jechuun qubee guddaatiin jechuudha. Haroo laggaan yoo jenne isaanis qubee guddaan barreessina jechuudha. Kan biraa maqaalee bebbeekamoo lafoota amma fakkeenyaaf kan beekamaa kan ta'an bakka namoonni walitti dhufan walgahii adda addaa wantoota adda addaa marii adda addaa wanta adda godhan iddoo tokko yoo jiraatu kan akkasiis qubee guddaatiin barreeffamna jechuudha. So today we learn this about capitalization. What you capitalize? Kesuma, what you bear in mind is the name of you yourself, the name of your family. Begin in a capital. Maqaan maatii keessan yeroo barreessuuf kaatan maqaa maatii keessan qubee guddaan jalqabu. A particular name. It is a particular name. So try to identify this while you are construct sentence, while you are creating a sentence in your daily routine. So yeroo guyyaatti himoota ijaartanitti wantoota kan adda baafattanii barreeffachuu qabdu. Kun afaan Oromoofis hojjeta, kun afaan Ingiliffaafis hojjeta jechuudha. Asirratti saabsiitii jechuun fakkeenyaaf boolee saabsiitii, yakka saabsiitii, nifaas silk yeroo akkas jennu qubee gurguddaan barreeffamu jechuudha. Saabsiitii Dirriduwaa maqaan magaalota gurguddoo akkas jechuudha. Asitti irratti adeemsa. Kanaaf barnoonni keenya har'aa kanarratti dhaabbata. Egaa our today's lesson is how we capitalize, what we capitalize, we begin to capitalize. What I remind that something to write any sentence which is at the beginning of your sentence begin a capital letter. Hima kamu yeroo ijaartanii qubee guddaarraa jalqabu. Kanaaf immoo yeroo paaraagiraafii barreessan immoo yeroo keeyyata barreessan immoo keeyyan himarraa kan ijaarama. Kanaaf tuqaa booda qubee guddaan jalqabama jechuudha. Kanaaf barnoonni keenya har'aa nu kanarratti raawwata. This all about our today's lesson. Stay blessed. Have a nice weekend.